Akam jirtu daa wantoota OMN oduu har'aaf qabnu kan isinitti himan yoo hin gidaati waliin turaa isiniin jenna. Waa'een hundeeffamaa magaalaa Shaggar gaaffii jajjabaa kaasaa jira. Gaaffii seeraa fi gaaffii bulchiinsaa. Guxineen dambii hundeeffama magaalaa haarawaa Shaggar jedhamtu akka agarsiisutti magaalaa Shaggar jechuun magaalota gurguddoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranii fi aanaalee fi gandoota baadiyyaa Oromiyaa kan godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jala jiranirraa magaalaa hundeeffamuuf jirtudha. Guxinee dambii hundeeffama magaalaa Shaggar keessatti keewwanni tokko dambiin waajjira bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee hundeessuuf ba'e lakkoofsi 115 muraa 2000 dambii kanaan haqamee jira jedha. Kana jechuun godinni addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jedhamu diigamee jira jechuudha. Abrahaam Birruu qabiyyee guxinee kanaarratti waan qopheessedha. Wixineen dambii hundeeffama magaalaa haarawaa Shaggar jedhamtu akka agarsiisutti magaalaa Shaggar jechuun magaalota guguddoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranii fi aanaalee fi gandoota baadiyyaa Oromiyaa kan godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jiranirraa magaalaa hundeeffamuuf jirtudha. Wixineen kun barbaachisummaa hundeeffama magaalaa Shaggar yoo ibsu magaalotaa fi gandoota baadiyyaa naannawaa magaalaa Finfinneetti argaman karaa kenna tajaajilaa fi hojiiwwan bulchiinsaatiif mijachuu akka danda'aniin walitti makuu fi bu'uuraalee misoomaan wal quunnamsiisuu sun magaalaa ammayyaawaa fi hawwataa uumuuf jedha. Magaalaan Shaggar qaama gurmaa'insa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uun dambii kanaan kan hundeeffamte yoo taatu magaalota Finfinneetti marsanii jiran Burraayyuu, Koloboo, Sulultaa, Lagaxaafoo Lagadaadhii, Galaanii fi Sabbataa guutumaan guutuutti gandoota baadiyyaa aanaalee Walmaraa, Sulultaa, Barrak, Aqaaqii fi Sabbataa hawaasirraa magaalicha keessatti akka hammataman baay'inni isaanii dambii kanaan murtaa'e of jalattammatti lafti adoolessa darbe keessa koree teeknikaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetiin qoratame jedhame gara godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti akka daangeffamu murtaa'es qaama Shaggar ta'a jedhama. Bal'inni magaalaa Shaggar hektaara 1,162 oli. Kana jechuunis magaalaan Shaggar bal'inaan magaalaa Finfinnee 4 jechuudha. Bal'ina magaalaa tanaa hir'isuunis dabaluunis akka danda'amu kaa dambiin hundeeffama magaalaa Shaggar. Teessoon waajjira muummee bulchiinsa magaalaa Shaggar magaalaa Finfinnee keessa yoo ta'u magaalaan Shaggar bahaan godina Shawaabaa, kibbaan godina Shawaabaa fi bulchiinsa magaalaa Dukam, kibba lixaatiin godina Shawaa kibba lixaa, kaabaan godina Shawaa kaabaa fi lixaan godina Shawaa lixaatiin daangeffamti. Magaalaan kantiibaa tokko kantiibaa ittaanaa tokko yookiin sanaa oliin bulti jedhamtu tun bulchiinsa magaalaa kutaa magaalaa fi bulchiinsa aanaa magaalaatti qoqqoodamti. Kutaalee magaalaa 12 fi kutaa aanaalee magaalaa 36 qoodamuu ishee kaasa dambichi. Dambii kana keessatti keewwanni tokko dambiin waajjira bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee hundeessuuf ba'e lakkoofsa 115,200 dambii kanaan haqamee jira jedha. Kanaaf godinni addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee jedhamu ni diigamaa jechuudha. Waa'ee hundeeffamu magaalaa tanaa hawaasi magaalotaa fi gandoota baadiyyaa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee fi magaalota Finfinnee marsanii jiranii waan beekuu hin qabu. Hundeeffamni magaalaa haarawaa tanaas gaaffiiwwan seeraa fi bulchiinsaa hedduu kaasaa jira.